Taan tan lammeeysaa ta soomana nama duraa ajjeeftu, soomana immoo numa qabdaati immoo. Kami sun? Ala Nabi alayhi salaatu wassalaam, man lam yadaa qawla zuur wala mala bihi wa fi riwaayati wal jaal, namni dalagaa wallaalaa hin dhiisin, ragaa cubbuu namni hin dhiisin, kijiba namni hin dhiisin, فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه كما في صحيح البخاري. Rabbiin nyaataa dhugaatii dhiisuu dantaarraan qabuu. Eenyu? Nama nyaataa dhugaatii soomaneerraa soomana osoo qabuu kijibe. Harkaan nama dhawe, nama arrabse, nama hamate. Amma kun Nabiin alayhi salaatu wassalaami haafirraa nyaatu jechuu mi hadiisni kun laa. Hadal hadiisu littaadiir, nama baqachiisuudhaafi kun. Wanni nama fursiiftu bakka meeqa qoon? Bakka lama. Takka waan ijaan harkanii, takka waan ijaan hin agarre. Ta ijaan hin agarre san tan akkana. Ammaan isin qaraasisee bar. Akka kijibuufaa ammaasoo, akka ragaa cubbuufaa ammaasoo, nama arrabsuufaa, akka nama dhahuufaa. Yoo soomana qabaatte, yoo namni tokko siin lole maal ja'a jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam? Ani soomanaan qaba je'iinii. Soomanaa isin duraa badaa. Yoo jaartiilleen si aarsite aduu naa dhiituuyii. Gurra gaggalu ka ol galutti himu jira. Yoo ijoolleen xixiqqoon nama aarte, mucaan teessu san waan aare ja'amuus hin qabu, hin teessuu ja'anii yoo shaffisan hangasiin hin batu. Ijoolleen takka fakkeenyaa si aarsite hin teessuu jettee shaffifte, dila siimi san. Dila siimi kun. Ammoo sanumaa'u galgaleeffadhu. Yoo achiin aara mucaatiin ta jaartii dabarte hin beeynu nuti. Arkaanni soomanaa meeqa jedhe? Afur. Nama soomanotaa akka ka soomananiif laama, waan irraa soomanan sadiimi, afreessaan musaamun fi zamana keessa soomanan. Zamanni keessa soomanan eessaa eessa? Min xuluu'il fajri saadiqi ilaa ghuruubi shams. Azaana subii kalammeessaa irraa eegaltee hamma aduun gad seentutti. Yeeyi. Eh? Ajadaati. Warra adadaa hin jiru. Warra adadaa jaanii soomana warra soomanni ka warra eenyuti? Ka warra duraa, ka warra boodaa. Ta durattii saniif deemta. Hin jiru san, soomanni duraa booda hin qabu. Guyyaa sadiifaa ka dura soomanuu jira. Guyyaa lamafaa. Nabiin sallallahu alaihi wasallam laa taqaddamu ramadaana jee. Osoo baatiin hin dhalanne dura hin soomaninaayii. Suumuu liru'yatii waafxiruu liru'yatii. Argaa baatiitiin, argaa baatiitiin furaayii. Amma warra meeshaan laaluu jira jenneetuma iji teenya tunis waa dilasiimi. Eega tiriikni kun gartee dhufe iji akkuma ijoollee xixiqqoowuu jirti. Eega maashoon dhufe jechuudha. Maashoo irraa eegalamee ijji akkuma tokko nu jirti. Manguddoon durattii ijji wanni kasii agartuu warra durattii maal? Lamba achii ibsatan. Aara lambaallee rabbi irraa tiiseetuma ijaan agaran. Anillee hin beeki, lambatti hiraate nyaadhe. Anummaan fadhiiticha hoo. Lambaan dheengaddaa mee achi. Haanisni guyyaa gartee jarmal dhufu namni shukriin sujuudee warri kitaabbanii. Kana. Sharxiin soomanaa too gartee meeqa? Sharxiin isaa torba. Tokkoffaa islaama ta'u. Lammeessaan aqlii qabaatu. Sadeessaan niyyaa bulfachu. Cufa guyyaatiif. Cufa guyyaatiif. Gariin ulamaa baatuma ramadaanaa guyyaa galgala ittiitu baatii tana guutuu niin soomanaa jettee niyyannaan izni kee warri ji'u jiru. Jechi jabaan ammoo halkuu boru niin soomanaa niyyachuudha. Maaliifiif imala bohuun mala. Maaliifiif fayyaa dhabuun mala. Kaarraatii sarruma. Hiikamuuf deemaa mire. Niyyaan algaddaa san edaa san kaarraati. Galgala kanaas boru niin soomanaa. Niin soomanaa bar taraawuma salaattee beekattee bar farda yogguunii fi maal irra kaa maal beekee jaa. Hooraarra keenyaan beekee jaa. Ee afreeysaan haqa dubartii keessa kan dabalamu khuluwwuhaa min alaydi wan nifaas. Dhiiga idiitii fi dhiiga dhalaarraa walaba ta'u dhalaa qofa keessa dabalama kun. Ee shartiin soomanni dirqama namarra ta'uunoo sadii. Sadeen soomana dandayu biyya taa'ee jiraatu ballaquu. Ballaquu jechuun amata 15 ge'u takkaa manaa maarku. Ee amma soomana yogguu soomannu aadaadhaaf hin soomannu jechu. Dirqama Rabbiin godhee jira kanaaf soomana. Namni gartee soomanni aadaa Arabaa ju'u kaafira. Namni ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami Araba bicha ergame jiru kaafira. Inna sa'ikum la shatta. Dalagaan teessan wal dhaba je. Namni addunyaarra jiru kun meeqa sadii. Tokko nama Rabbitti amane taakka. Tokko nama zaa'ira wa baaxina Rabbi kafare laam. Sadeeysa munaafiqa. Ka zaa'iraan nu fakkaachaa keessaan jaraa wajjiin jiru jechuudha. Ee hadiisa Xalaa ilma Ubeydillaa irraa deemu anna rajulan jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam gurbaa tokko gara ergaa Rabbii dhufee qaala jee akhbirnii yaa rasuulallah yaa ergaa Rabbii mee naa odeessi maadhaa faradallahu alayya min asiyaam soomana Rabbiin dirqama narra godhe mee naa odeessii jeen qaal shahru ramadaana baatii ramadaanaati je'een. Qaala hal alayya ghayruha ta biroo too narra ni jirti? Qaala laa illa an taxawwa shay'an yoonii fi sunnaa taate malee sirra ta biroo hin jirtuu ja'aniin. Baatiin ramadaanaa kunoo dirqama hadiisaa quraanaan agarre. Ummanni keenya warra duratti yogguu aruuzaa gurbaan aruusichinii fi intaltii aruusittii illeen hin soomanan. Niin beekaanis gaafuma dargii kana. Kana qofaan dardara dilii dalagaa jedhanii Rabbiin dardaraa fi dubra isinitti hin hakamu. Hakamu jechuu tanan beeku annumaan dhagee malee isinitti hin katabamtu jechuudha natti fakkaata. Akkas isinitti hin haqamamu dalagaa jedhanii waan dalaydan hin jiru. Dhalaa meeqaa saammuusaa magaalaa bitatee huccuu jalatti kana jechaa nyaachaa deema. Ee annumaan dhagee nama shayxaanaa qaraa'isee ol hin beekan. So shartiin soomanaa amma dirqama namarra ta'uun tokko amata 15 geewuu jedhe takkaa manaa maagaruu jedhe takkaa'uu rifeensa naannoo qaama hormaataa jiru baasuu jedhe dhalaan eeydii agaruu jedhe amata alaamaan ballaquudha akka safiinaan jette san. Yeroo tam dirqama godhame ramadaanni jennaan anna ufrida fi sanati thaniya min alhijrati almustafa sallallahu alayhi wasallam yawm al-ithnayn lilaylatayn khalata min sha'ban dirqama godhamuu ramadaana nabii rabbiitii alayhi salaatu wassalaamii makka irraa madiinaa galee ama tokko fixee amal lammeeysaa keessatti guyyaa isiniinaa sha'baana keessa halkan lama ka sha'baana irraa dabale baatiin si fuuldura jirtu dirqama ramadaanni godhamee jechuun samii irraatti dhufe. Fasaama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tisa ramadaanaatiin ergaa rabbi alayhi salaatu wassalaami ramadaana meeqa soomane sagal. Samaaniya nawaaqis soomanni saddeet qaamata saddeetii guyyaa 29 9 9 9 sooman. Wa waahidun kaamil alal mu'tamad. Jecha qabatamaarra yaanee tokko bichaadha 30 godhee soomanee guutuu 29 29 soomanee. Wala'alla hikmaa maalifii fi hikmaa wanni akkana godhameef maalii jedhan olomaan jennaan taxmiinu nufuusi man yasuumuhu naaqisa min ummati ummata Nabi Muhammad irra alayhi salaatu wassalaam. Hogguu maqaan nabii keenya alayhi salaatu wassalaamii dubbatamu qorqodaa namaa jechuun nama hidhiin sussuufne jedhanii sallallahu alayhi wasallam ja'a. Ee haya akka qalbiin nafseen ummata isaa yogguu baatiin 29 dhumte ziq irra jettuuf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaamii 29 soomane ja'anii akka ziq irra ja'aniif hadiisa Bukhaariin qabu yogguu hadiisa Bukhaarii ja'an kana laa. Asawul kutubi baada kitaabillahi azza wa jalla sel Bukhari wa Muslim. Hadiisa Bukhaariitii fi Muslim. Hadiisa dadda'iifa Bukhaarii fi Muslim keessa da'iifni waa hoodee jire jechuudha. Keessattuu Muslim keessa waa xiqqoo argama. Bukhaarii keessa ni hin jiru. Ka jirurree rakkoo isa olomaan irraa haasawanii fixan. Hadiisa Bukhaariin qabu keessatti shaharaan laa yanqusaan jaan. Baatiin lama hin irrattu jaan. Shaharaa iidin baatiin lamaan ta iidaati jaan. Takka baatii Ramadaanaati jaan tan irranne. Lama baatii Zilijjaati jaan tan irranne. Duuba kunoo irrachuu isaanii arku jirra. 29 ta'u jirti. Akkamitti hin irratamtu ja'ama jennaan laal yogguu armaa waa isinii himnu qalbiin bakka tana jiraadha. Dhageessanii har'a waan akkanaa khuxbaa irraa dhageenye. Gorsa khuxbaa duraa irraa waan akkanaa dhageenye. Ilmi isin qaraa'isuu jirra immoo yogguu kana haasofnu. Bar itti laffe'eetiin itti yaadee masjiida saniin dhaqee waa himaaf je'ee dhufe. If goggodhuuf hin dhufne. Haa na agartaniif hin dhufne bar. Boonarraan fudhattani? Ee. Amma waaniin isin himu jiru kana gariin darasaan tunuu tan beeyne faadhaa jira. Ee. Kanaaf hin qaqqabee akkanatti irraa haasawu. Abbaa keenyaa bakka tanarra taa'ee isin waan ahkaamaa isin qaraa'isuu ture. Sheeka keenya Shee Adam Tola Allah yaraama. Isa durallee aalima hedduu bakka tana jira. Kanaaf baatiin laman irrattu je lameen takka baatii soomanaati je. Kunoo irrachuu ijaan agaru jirra akkamitti hin irranne jennaan ka isiin 29 dhumtu sawaaba 30 namaa kanna jechu Rabbiin. Akka nama 30 soomaneen namaa kanna jechu. Taak jechi lammeeysaa too. Ama tokko keeysatti baatiin Ramadaanaatiis 29 taatee Zilijaanis 29 hin taatu jechuudha jayyo waa'uu hiikamni isiidha. Meeqa? Jecha lamaa mire? Ee ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami sagal sooman amanni inni keessa hajjii godhe kana amata kurneeysaati. Hajjiinoo amata meeqeessaa dirqama godhama? Madiina galee amata sagaliiti. Amata sagalii san mijjachuu dhabdeeti Abii Bakri amiira godhee akkatti ummata hajjii goosisu itti himee deemi je'ee qaceelche. Wanni irruutiis ni jirti. Akkatti himetti Abii Bakriin hajjii ummata goosisee gale. Amata itti aanu immoo biyya guutuu keessa labse. Eey hajji yaa'uu yaana, eey hajjii kurfaawaa, eey hajjii kurfaawaa. Namni laal baddaa gammoojjiin, magaalaa baadiyyaa akka inni itti hajjii godhu laalla jedhanii marxifatan akka malee. Abdallaan ilma Umar faan keessattuu ka'a. Bakkatti inni itti salaatellee yogguu hajjitti ol deemu Madiinaarraa kiiloomeetira 500 maal ka'a. Eegeeti gaafa san booda yogguu deebi bakkattiin nabiin itti sallallahu alaihi wasallam salaate bakka kana. Hajji walitti hin rarraatu bara. Innaa eeggachuu inni eeggate jechuudha. Amata hurnee isaa hajjii godhe. Amata kam keessa du'e? Amata 11 isaa keessa du'e. Amata 11 isaa keessa du'e. Yoggaanii fi lamarraa irrifte. 11 irraa lama yogguu irrifte meeqa? Meeqaa hafe? Sagal. Jechaan reefu jee wal dhufe moo wal dhabe? Wal dhufe jechuudha. Ee.